Waan ajaa'ibaati gaa waggaa 8 qulqulluu jechuudha. Mana wanti itti qubeellaa godhatanii samaanaa isa jedhamu sana walii mallatteessanii mana qopheessaatti jechuudha. Mazzagaajaatti walii mallatteessanii suuraa cidhaa qabu. Bakka sadeemanii istiidiyoo minaamni maskii minaamin footoo sana qabu. Footoo sana gaafa gadi Facebook TikTok irratti gadhiistu. TikTok irratti gaafa isheen gadhiistu warri fira isaa ufaniitu suuraa kana kaasii inni ko abbaa ijoolleetidha. Firri isaa ufanii jechuudha. Kun eessaa dhufe abbaa ijoollee lamaatiin hin jedhan seetan balaa buusanii mucattiin hin beektu. Mucattiin baay'izawee safaana qala qubeellaa godhattee tafaraaramtee maal jetteetu biyya Arabaa kana hojjetti dhuftee hin deddeebiti. Dhuftee hin deebiti waggaa 8 innillee eessa deddeebi'a jette Kwaatar moo iddoo ta'e biyya Arabaa kana keessa firii viizaadhaan deddeebi'ee dalaga. Achi ishee kana faana wandumaa qabaa fuudheeramu seerama qabeessaan beeksifatee isheessi samaanaadhaan jechuudha. Samaanaatti zeexanaatti hin beeku gaa waluma walirratti samaanaan meeqadha? 160 qabaachuun. Isheen kunis samaana, isheen sunis samaana kan isaa 160 ta'eera jechuudha. Walitti 160. Barakkabii keessa jira mucattiin boossee maraatti seete dhugaa waaqala wantinni ishii waraabeen ture garuu maal seetanii beekaa gadhiisuu dhiise garuu ganaa namicha faana ganaa dubbii qabdi waan ta'eef isheen namicha faana ganaa dubbii qabdi waan ta'eef dhiise jechuudha. Garuu isin barachuu qabdu jedheen dhugaa waaqa ofii kosanii riikardii godhe sana dhiise isinii fidee dhufe jechuudha. Irraa akka barattaniif dhugaa waaqa. Mucattiin amma dura warri ishii heerumsiisanii turan. Ijoollummaa ishiitti heerumsiisanii turanii. Nama sana tooshen hin beekini ijoollummaadhaan warratti kennan sana heerumtee turte. Achi isa jalaa baateetu baddeetu kan isheen gara biyya Arabaa kana dhufte. Namicha isa kana faana immoo wal bartee. Warri ishii maayadhanii namicha sana faana jiraachuu qabda turte. Isa biraa maal deemteedha? Warri ishii jibbaniiru jechuudha. Namichi immoo warra maalii hojjetan jettee warra qaalluufaa gabbara maal nama guddaadha moo itti sanumaa inni nama isaanii ina dubbatan kan biraati nama isaatti na heerumsiisan kan biraati itti nama isaan dubbatan ijoolleedha itti akka ijoolleeti akka waxxaatii wayiiti kan innaa ergatamu dhadhageesse gaafa dhaqxee itti heerumtu garuu nama guddaa nama qaalluu gabbaru nama maaliitti nama qee warra gaalluu kana beektumteera isaanaa ifatuma. Achi mucattiin achi baddee maal gootee bakka piroosesii minaamni achuma deemtee biyya Arabaa kana dhuftee nama isa kana immoo barte. Nama isa kana innaa bartuu nama isa kana erga bartee qaamaan dhuftee dhiyaa maal jettee bakka wadaa walii galanii qubeellaa godhee fi mazagaajaa farramanii farmaata faraaramanii waan hundumaa jireenya ishii safaana. Biyya Arabaa kana jijjiirtee hojjetti hin dhufti hin deebiti innis biyya Arabaa hojjeta. Inillee biyya Arabaa hojjeta. Edaanni biyya Arabaa yoo haa deddeebi firii viizaadhaan isheen teessee hojjetti. Haa jedhu malee inni fuudheera. Maal godhee seeruma qabeessa godhee gaa warra akkasii kun hin danda'amanii fuudhee ijoollee 2 ashatee jira. Namni kamiin beekaa isanni biyyatti fuudhee ishee sirriitti beeka. Isheen kun maatiidhaan itoon taane ofuma wal jaallatanii deemanii mazagaajaatti walii tafaraaramanii suuraa ka'an malee eenyuyyuun beeku. Warri ishiiyyuun beekan warri ishii isheen sana dura dhiistee baddee beeku. Isheen biyya Arabaa deemte beeku. Hin jaallatan hin barbaadan maaf achi deemte iddoo sana dura si heerumsisne maa deemte jibbaniiru. Isheen immoo isa kana qabdi. Achi hin beektu gaa yeroo tokko maal goote suuraa gadi baate sinii maxxansite. Gaafa suuraa sinii maxxansitu girrisni yaa'ee dhufe maani kun eessaa dhufe balleessi kaasii abbaa ijoolleeti kuni ateessaa dhufte ani zarraaf jedhan balaatti buusan. Achi booda isheen immoo maal qabdi manammoo lafa itti miiliyoona 1.5 kan bitame maqaa kootiin bitame garuu waraqaan biraa qabaa itti. Achi booda bakka hin boossi isa fuudhuu isaa itoon taane sanni umurii kootti taphatee jette waggaa 8 qulqulluu kanan isa eegee abbaa mana naataa jedhee warra korraa bahee fira korraa bahee hundumarraa baheenii isa faana jiraadha jedheeni hundumaa mijeeffadhe inni garuu jireenya mataasaa qabaa ijoollees qabaa. Inni natti sin himne yeroo nan dhufu na simataa itti yeroo isheen dhuftu simatee
bakka maarree gati ishii kenneefi waan ishee barbaachisu foon shittis garaa shittis gugguuteefi zana godhe oskaadhaan fakkaata kan isaa oskaadha isheen maal oskitire isheen kan kooti seete namichi naggaadeedha daldala waan ta'eef dhimma hojiitiif olii gaddeema eenyussa beeka hojiidhaaf nas jiraachi jiraadha ishee manaallee hin beektu akka nikkatti dubartiis daldaluun beektu isheen meeshaa ma daldala seetti isheen kunis sun lamaan hin beekan meeshaa ma daldala sun dubartii daldala isheen kun boossee maraattee dhugaa rabbi qalaalii hin boossu waggaama kana anisuma eeguuf dhaaba qaama xumuradhee jedheeni safaan hin jiraadha jedheeni aan hunda kana nan jedhu anis baqa galaan jiradhe warri koos yoo arganis yoo maal jedhanis humaayyuu miti kana boodoo galee wajjiniin jiraadhadheeni suuraa isaan nan maxxansu dubbiin kun natti dhufe angaluu fi ji'a lama itti galuudhaaf ji'a lamadha kanaafumtu agar salaam jettee hirribuma keessaa kaanii gallaseeteetu suuraa gaafa maxxansitu achi gadi yaa'anii ka firoonnisas gadi yaa'anii balaan bu'ee jette balaan bu'ee haala kana keessa hin jiraamanii akkamiin godha yeroon immoo isaan kaasa'aniitti qoradhe maal jedhu achis isanii sargii akkamiitiin godhee mucayyoo fuudhee suuraan sargii maaliin gadi natti yaa'ee natti ergame kunoo namicha abbaa manaashiiti abbaa ijoolleeti atoo eessaa dhuftee aayidhaa ati moo nama dhugaati jedhanii nan kolfa qabaalan godha silaa waan godhane kolfine namni ammaa hun kolfa akkas godhatee kolfa namni inna akkasii hojjetti qalaalii tokko hin boosu sinin jedha namni dhiirri hamma kana difratii qaba sin amma maal jettu samaanaa qaba abbaa manaa kooti qubeelaanaa godheera waadaanaa godheera madrishinoo jechuu dandeessu jettanii abdiin keessanis jireenyi keessanis sanuma namichata inni garuu niitii sadii faa'u seerama qabeessan samaanaa godhee fuudha akka barbaade jijjiiree jechuudha warqaanyummaa meeqa godhe jijjiiree fuudha maaltu isa beeka akka barbaade jiraata namni birrii qabuuf ammoo akka barbaadetti jiraata kanaafiyyuu mucattiin kun amma konfidensiin ishii maal ture samaanaa qabaachuu ishiiti deemee mazzagaajaati isheedha farramuu ishii kanuma ishii qofa seeteetu bilisummaadhaan faana jiraadha seetee warra ishiirras baatee jirti amma kun iddootti galuuyyuu hin qabu itti warrarraa dur namicha isa duraatiif jedhee bahee inni kunuma abbaa ijoollee namaa ta'ee argame bakka qabeenyi gosumoo bira jira jettee harkitee ani ndaamu ofin ajjeesa iyyuu jedhee yaada ofifaan ajjeesa kana caala abdii maaliin qaba bara hamma kana dhamee dadhabee boqonnaan arganne naman jaalladhu argadhe kan koontaane anumti maalumaan fayyadadee of ajjeesuuf yaalii goggodhaafaan jira nan galadhe ji'a lama yeroo naa hafu wanti kun erganatti dhufe maal gochiin galas jedhee ofin ajjeesa dhiyyaadhetu mijati Imbosi kabas ma bishaanitti qabu warri TikTok dhugaa waaqa bishaan obaasaa oolanii egaa isin immoo of sakattaa isiniin jechuufan dhufeen of ilaalladhaayyuu mee of ilaalaa kan keessan kanas sakattaayyuu otoo bishaan isinitti hin qabamiini otoo waan tokko isiniin qophaa'ini samaanaadhaanis haa ta'u zexenaadhaanis haa ta'u 180 haa ta'u maamitinni garuu ilaalaa sakattaa'ii amma baay'ee namni baay'ee rakkisaadha na seexana caala namatu sodaachisa waan ta'eef jireenya keessanis gubdanii ofis qabuu keessanirra ilaala bakka wanti kun jiraachuu danda'a laatatanii sakattaatu nama jala keessaniifa nama faatiin bira geessu dhugaanse garuu warri keessan yuunikii ta'a keessan bira naaga akkasiin godhu akkasii fayyaada namni tokko hanko akkasiin godhu nanni jedhufaa jira hanko amanamaadha faa jedha hanko malaa'iktii kan jedhufaa jira kan itti sagadu jira war waaqalee kan itti jilbeeffatu faa jira kan isaatti hanko maadheensa haadanga addaamiti inni maal taddasa godha biyyoo addaamiti maal taddasa jammar addamiti addam tokkumadha sila sagalee mucatti isinii fidee miisha ture dhugaa waaqa garuu mucattiidhaaf jee sagalicha dhiise gana namicha sana faa dhimma baay'ee waan qabduufi wanti ishii gadi ba'uu sagaleen ishii gadi ba'uu sun barbaachisu jedheen dhiise meetti yaada